Isin Ameerikaa irra guddaadha. Isin Ingiliz irra guddaadha. Isaanuu barcumarra wal mormanii, wanni irra wal mormaniif ummata isaanii aangoomsuudha. Ummata isaanii guddisuudha. An ummata kiyyaaf kanaan godhaaf. An ummata kiyyaa kanaan godhaaf. Daandiin asaaki. Kana siyaasaan ilma namaa. Mootummuma tokko yoo ni diine jenne, mee Abiyyaa diigamu, Shimallis faan isaa diigamu, mootummaa hamaadhaa jennuuni. Mee ni diidanii, rakkoon qabu. Yoo diidanoo, dhaaba isaan kana bakka bu'u qopheeffatanii jirtanii, mootummaa gootanii kan biyya buuftan, bakka buuftan. Eegaa Shimallis faan isa biyyi faanis ni kaan rakkoon qabu. Ka'uun isaaniitis waan hafu ni du'a namni ni. Dhaaba bakka buuftanoo ni qabdanii, mootummaa akka isaanii jabaa akka Oromootti. Waan tokko kuffiftee, waan tokko gartee, muka tokko yoo buqqifte, muka tokko bakka buusuu qabdaa miire. Waa'ee isaan irratti duuluu maal duultee maal gootaa miti. Siitu jaare moo uummata Oromoo jaare? Badhaadhinatti duultee maal gootaman? Ilmaan Oromooti yoo ifitti duulta malee, dantaa keetii ifitti duulta, maal na galcheen? Akeeka siin akeekutti jira, hallayyaa bu'ee yoo barbaade.